Kun raadiyoo sagalee dargaggoota Oromooti. Raadiyoon sagalee dargaggoota Oromoo karaa marsariitii gumii paarlaamaa Oromoo torbanitti al tokko afaan Oromootiin kan isiniif tamsa'udha. Akkam jirtu dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee dargaggoota Oromoo nagaan keenya kabajaa bakka jirtan maratti sinaa qaqqabu jecha qophiilee keenya guyyaa har'aaf qabannee isiniif dhiyaanne tokko jennee eegallee jirra. Qophiileen keenya guyyaa har'aaf qabannee isiniif dhiyaannes oduu gaaffiif deebii miseensa caffee Oromiyaa durii obbo Garbaabaa Gaaddisaa waliin goone kutaa lammaffaaf isa xumuraa akkasumas sirboota adda addaa qabannee isiniif dhiyaanneerra. Qophiilee keenya waliin hanga xumuraatti akka nu waliin harka fuunee dhaggeeffattoota keenyaa amma oduu isin dhageessisna. Mootummaan Abbaa Irree Itoophiyaa uummata Oromoo mirga afaansaa fi aadaa isaa guddifachuu dhorkuun hacuuccaa guddaa kan irraan ga'aa jiru ta'uunsaa beekamee jira. Haaluma kanaan kan wal qabate murtiin fiilmiin afaan Oromoo mooraa Yuunivarsiitii Jimmaa keessatti agarsiifamuu hin qabu jedhu ijaa mormaniif barattoonni Oromoo 4 gara mana hidhaatti darbatamuun isaanii beekamee jira. Murtiin kun bitootessa 24 bara 2013 barattoota Oromoo irratti akka fudhatames miidiyaaleen adda addaa ibsanii jiru. Itti dabalataanis mormiin barattoota Oromoo Yuunivarsiitii Jimmaa keessatti uumame kun barattoota Oromoo Yuunivarsiitii biroo biratti fudhatama kan qabaatee fi mormii haqaa ta'uunsaa gabaafamee jira. Walga'ii torban darbe dhaabni wayyaanee magaalaa Baahir Daar keessatti godhate irratti haati manaa Mallas Zeenaawii Azim Masfiin abbaan manaan koo hiyyeessadha akkaawuntii baankii tokkollee hin qabu kana uummatni Itoophiyaa beeku qaba jechuun ifaan ifatti dubbachuun ishee beekameera. Itti aansuunis kitaaba waa'ee seenaa Mallas Zeenaawii barreeffamaan qophaa'e irratti hiyyummaan abbaa manaa koo hin barreeffamne jechuun qeeqa qabdu haa dubbattu malee garuu gaazexaan biyya Speen tokko akka gabaasetti Azim Masfiin du'a abbaa manaa ishee booda doolaara miliyoona 2.5 kan ta'u baasuun supermarkeeta tokko mi'a manaaf ta'u yeroo tokkotti akka bitatte ibsee jira. Itti dabalataanis Swiss Bank, New York City Bank fi Malaysia Bank baankilee jedhaman keessaa Mallas Zeenaawiin akkaawuntii isaa irraa doolaara hedduu akka qabu gaazexaan biyyoota adda addaa yeroo adda addaatti ibsuun isaanii beekamaadha. Dhugaan kun addunyaa biratti beekamaa haa ta'u malee Azib garuu akka jettetti abbaan manaan koo bulchitoota biyyoota addunyaa kanaa keessaa kan peerooliidhaan mindaa fudhatuu fi hiyyeessa ta'uu isaa uummanni beekuu qaba jechuun saalfii tokko malee dhara guddaa yeroo dubbattu mootummaan wayyaanee mootummaa abbaa irree ta'uu isaa qofa osoo hin taane mootummaa malaammaltummaan uummata saamee hiyyoomsee fi hiyyoomsaa jiru ta'uu isaa caalmaatti ibsite. Dhaabni dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo jechuun maqaa moggaafatee uummata Oromoo irratti miidhaa gaggeessaa jiru OPDO'n sirna ayyaaneffannaa waggaa 23ffaa isaanii sababeeffachuun daldaltoonni, hojjettoonni mootummaa fi barattoonni Oromoo qarshii walitti buusuu qabdu jedhamuun dirqisiifamaa kan turan ta'uun isaanii beekameera. Haaluma kanaan guyyaa gaafa 23 ji'a 7 bara 2005 akka lakkoofsa Habashaatti
magaalaa Baabboo Gambeel jedhamu keessatti barattoota dirqisiisuun qarshii harkaa funaanaa kan turanii fi guyyaa gaafa ayyaana kanaa daldaltoonni akka hojii hin hojjenne akkasumas abbootiin konkolaataa akka hin sochoone ugguranii gara ayyaana kanaatti akka deeman dirqisiisuudhaan hojjettoota mootummaa dabalatee namni ayyaana kana irratti hin argamne qorannootti akka dhiyaatuu fi akka adabamu ibsa baasuun uummata hiraarsaa kan turan ta'uun isaanii beekameera. Barattoonni Oromoo Yuunivarsiitii Amboo baratan mirgi walqixxummaa amantaa isaanii kabajamaa akka hin jirre qeeqa qaban dhageessisuun isaanii ifa ta'ee jira. Mirga amantaa qabanitti gargaaramuun amantaa waaqeffannaa bifa seera qabeessa ta'een hundeessuuf heeyyama mootummaa gaafataniin bitootessa 26 bara 2013 bulchiinsa magaalaa Amboon heeyyama dhorkamuu fi barattoonni kun akka gara qorannootti dhiyeeffaman dirqisiifamu. Mootummaan Abbaa Irree Itoophiyaa abbootii qabeenyaa Oromoo miseensa OPDO ta'uu hin barbaanne dinagdee biyyattii keessaa baasuuf jecha boombii fi meeshaalee waraanaa adda addaa mana isaanii keessa kaa'uun yakkisiisee gara mana hidhaatti guuruu fi qabeenya isaanii saamaa jiraachuun isaa beekame. Haaluma kanaan kan wal qabate jiraata magaalaa Mandii ganda duwwaa 4 kan ta'an obbo Abbabee Olqabaa namni jedhamu bitootessa 24 bara 2013 qabeenyi isaa saamamuun gara mana hidhaatti darbatamuun isaa beekameera. Balleessaa biyya akka tokko malee konkolaataa isaa inni qabatee gara magaalaa Finfinnee deemaa ture keessaa baafamuun kan gara mana hidhaatti darbatame obbo Abbabeen itti dabalataanis gara mana hojii isaa fi gara mana jireenya isaa deemuun qabeenya birrii hedduu. Oduun guyyaaraaf qabannee isiniif dhiyaan kana fakkaata. Qophiilee keenyaaf waliin turtii gaarii. Kenya hedduu duriis tahe amma akka bilisoomnu hin fedhan gonkumaa. Diinan keenya hedduu duriis tahe amma akka bilisoomnu hin fedhan gonkumaa. Callifnee yoo teenye akka dur sobamaa ammaas nu fe'achuuf isaan qophaa'umaa. Nukasa ya ilmaan Oromoo nukasa gabrumsaan miidhem buqqaane ittisa kambira kambuune iddoosa bakka jirtan maraa warra isa finiinsa. Waninu barsifte dinan num firomu hokutti jallate. Senam bara dibba waninu barsifte dinan num firomu hokutti jallate. Nuf bakka bu'eeti daranu waywata ifnu dagachiise barnu galaafata. Nukasa ya ilmaan Oromoo nukasa gabrumsaan miidhem buqqaane ittisa kambira kambuune iddoosa bakka jirtan maraa warra isa finiinsa. Arkan barite dugumaan fakkaatti Oromoo dagamnaan nutti galgalooyti. Arkan barite dugumaan fakkaatti Oromoo dagamnaan nutti galgalooyti. Barataa barattuu dargaggoo dubartiin
deebineen gabromnuu ka'aa qabsoodatti nu kaasaa yaa ilmaan Oromoo nu kaasaa gabromsaa nu miidheen buqqaane hittisaa kan bira kan buune iddoosaa bakka jirtan maraa warraa isa finiinsaa. Bara dibbaa wanni nu barsiifte diinnan nuun firoomu hogguutti jallatte seenaan bara dibbaa wanni nu barsiifte diinnan nuun firoomu hogguutti jallatte nuuf bakka bu'eeti dara nu waywaata if nu dagachiisee bar nu galaafata kaasaa yaa ilmaan Oromoo nu kaasaa gabromsaa nu miidheen buqqaane hittisaa kan bira kan buune iddoosaa bakka jirtan maraa warraa isa finiinsaa. Egaa akkuma beekamu torban darbe miseensa caffee Oromiyaa durii kan turan obbo Garbaabaa Gaaddisaa waliin gaaffiif deebii goonee kutaa tokkoffaa isiniif dhiyeessuun keenya ni yaadatama. Har'as kutaa lammaffaaf kutaa xumuraa qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Amma gara gaaffiif deebiitti isin dabarsa. Wayyaaneen barattoota Oromoo xiyyeeffannoo godhachuun jeequmsatti kaaftee akka isaan yuunivarsiitii irraa ari'amanii fi akka Oromoon doofummaatti hafuuf shoora guddaa taphachaa jirti jedhama. Isin kana irratti maal jettu? Kuni ifaan ifatti wanta mul'ataa turee fi haga ammaatti illee wanta saba keenya irratti raawwatu keessattuu dargaggoota Oromoo barumsaan akka inni doofa'u akka inni namaa gadi ta'u wanta godhamedha. Kana har'a waan jalqabe miti. Akka seenaatti wanta ka'utu jira. Ministeera Hayila Sillaasee kan ture Akililuu Abtawaldi namni jedhamu Jeneraal Taaddasee Birruun yeroo uummata Oromoo barsiisuudhaaf tattaaffii gochaa ture. Oromoo barsiisuun baay'ee sirrii akka hin taane kanaaf Oromoo hin barsiisinii Oromoon barumsaan nuti saba Oromoo jaarraa tokko qabeenyaanis barumsaanis dursuu qabna waan jedhu itti kaase san akka seenaatti yaadadha. Ammallee wanti gita bittoonni Habashaa wanti isaan dhalaa akaakayyuu abaabayyuu isaaniitti dabarsee amma isaan fidaa jiran dargaggoota Oromoo barumsarraa doomsuudha kaayyoon isaanii. Akka barbaadan yuunivarsiitii kamirraayyuu saatii barbaadanitti akka barbaadanitti baasanii ari'u. Sana duwwaa miti bara 2004 nama 500 yuunivarsiitii Finfinnee keessa ari'anii. Sana duwwaa miti saatii asitti yuunivarsiitii adda adda keessaati nama 5 nama 6 saatii barbaadan ari'aa turanii. Isa duwwaa miti isa kaleessa dhiyoo kana yuunivarsiitii 4 kiiloo yuunivarsiitii Finfinnee irratti dargaggoota Oromoo barattoota Oromoo warra sammuudhaan baay'ee eegaman badhaasaaf warra eegaman keessaa filuudhaan namoota gara 30 olii akka isaan biyyittii keessatti barachuu hin dandeenye garii immoo maatii isaanii mallatteessisiisanii qabeenya barbadaa'eef maatiin akka kaffalu yoo kana gochuu baatan eessattuu biyyittii keessa jiraachuu kan dandeenye barachuu kan dandeenye irratti raawwatamee jira. Kun maalinni Oromoo barate sammuu isaa gabroomsuu kan isaan barbaadan waan akkasiiti. Oromoodhaan mental colonize gochuu barbaadu. Kanaafidha barattoota Oromoo dargaggeessa Oromoo beekaan Oromoo akka biyyaa ba'u
namni ijaarsa saba Oromoo jaalatu, namni saba Oromoo ijaaru, namni saba Oromoo gurmeessu akka inni biyya keessa hin teenye yookaan akka inni lubbuun hin jiraanne yookaan mana hidhaa qofa keessa akka taa'u kan isaan gochaa jiran haala kanaan wal qabsiiseetudha. Kanammoo seerumaan irratti hojjechaa jiru. Kana Oromoon kamiyyuu gurmaa'ee wal ijaaree dhimma kana walitti labsee lallabee ofirraa faccifachuu qaba isa jedhullee dubbachuun barbaada. Haa ta'u kanarratti yaada bal'aadha kanatti nu ibsite. Miseensonni paarlaamaa warri gumii paarlaamaa Oromoo ijaaran eega ba'an booda sochiinii fi mormiin paarlaamaa keessatti godhamaa ture maal fakkaata? Gumiin paarlaamaa Oromoo yeroo ijaarametti akka hin ijaaramne namni wal faana hin dorgomne waliin ijaaramuu hin danda'u jedhanii hayyama dhowwatanii. Haaluma sanaan bu'uuressitoonni yeroo sanaa muraasni biyyaa ba'anii. Erga isaan biyyaa ba'aniis wanti paarlaamaa keessattis haa ta'u caffee Oromiyaa keessatti raawwate falmiin haalumaan itti fufee reebbichaan illee hundi wanti ani kana dura kana olitti ibsallee raawwachaadhuma ture. Falmiin ta'aa ture waa'ee uummata Oromoo reebamuun kun maarrabiidhaan afaan hidhachuun illee caffee Oromiyaa keessatti haga namni uummanni hundi hubachuu danda'utti irratti raawwatamaa ture. Falmiin haaluma baheessaan itti fufee ture jechuudha. Tigreen sabaa fi sablammii naannoo Oromiyaa meeshaa hidhachiistee Oromoo irratti duulchisaa jiraachuun ishee beekamaadha. OPDO'n maaliif uummata Oromoo bira goruu dadhabe jettu? Egaan Tigreeni uummata Oromoo reebsisuu, hiisisuu fi akka uleetti kan itti fayyadame OPDO'dha. OPDO'n immoo Oromoodha jechuuf durumayyuu otoo Oromoo ta'ee OPDO waan ta'u natti hin fakkaatu. Haa ta'u malee OPDO keessa Oromoon hin jiru miti. Oromoon OPDO keessa jiru yookaan Oromummaasaa kan dagate yookaan kakuu Oromoo cabsee waadaa Oromoo cabsee Oromoodhuma hiisisuuf, Oromoodhuma ajjeesisuuf nama muratee OPDO'tti galedha. An kanarraa hafe OPDO'n akka orgaanaayiziitti hin jiru. OPDO'n kan jirtu nama 2-3 yookaan nama 4 nama maqaadhaan irra keessa taa'anii uummata hiisisan, ajjeesisan, reebsisan waan ta'aniif isaan kun baattota gita bittuuti malee dhuguma otoo Oromummaan keessa jiraate, lammummaan Oromiyaa dhalataa Oromoo ta'uu dhiigni Oromummaa keessa jiraate yeroo haadhoon isaanii du'u, yeroo haadhoon isaanii hidhamu, yeroo haadhoon isaanii reebamu, yeroo haadhoon isaanii qaamni irraa qunca'ee hidhamee garafamee yeroo haga lubbuudhaa darbuutti ta'u OPDO'n dhuguma otoo Oromoo bakka bu'a ta'e, Oromoodhaaf dhaabbata ta'e lakki akkas gochuun kunuu sirrii miti. Deebinee haalaallu Oromoo bakka buunee hamma jirrutti maqaa Oromootiin Oromiyaa keessatti amma bulchaa jirrutti yeroo Oromoon hidhamee yeroo addunyaan yeroo faranjiin amma waa'ee Oromoo lallabdee Oromoon rakkachuusaa, reebamuusaa, hidhamuusaa ragaa ba'aa jirtutti OPDO'n dhiibbaa gochuu dhiisee Oromoo yeroo hidhamu tole jedhee yeroo Oromoon reebamu tole jedhee ilaalaa waan jiruuf dhaabni kuni namni achi keessa jirullee Oromoo otoo hin taane Oromoo kakuu cabsee, Oromoo safuu cabsee lammii isaa nyaatu, qaama isaa deebi'ee nyaatudha. Kanaaf abdiin OPDO irraa eegamu sirrii miti. OPDO'n otoo Oromoo ta'ee wanti Oromoo irratti raawwatu kana dhaabbatee waan laalu natti hin fakkaatu. OPDO irraa wanti eegamu waan hin jirreef Oromoon gurmaa'ee karaa itti kaayyoo isaa galmaan gaatu, qabsoo isaa galmaan gaatu irratti yaaduu qaba waan jedhu kaasa. Haa ta'u uummata bara 1997 fedhiif jaalalaan isin filate yeroo dhiiftanii biyyaa baqachuuf dirqamtan gaddaa fi itti gaafatamummaa akkamiitu isinitti dhaga'ame? Egaa kun waan baay'ee nama gaddisiisu, waan baay'ee laphee namaa cabsudha. Maatii ofii
haadha ofii, abbaa ofii, dhala ofii, biyya ofii, lafa ofii diinatti galchanii bahuun baay'ee hammam saalfii akka ta'e naa gala. Saalfiidhas. Haa ta'u malee diina rasaasa qabatee, diina qawwee qabatee, eeboo qabatee hidhaa fi reebbichaa narraan gahu yeroo dheeraadhaaf keessa tureen achuma keessattan jijjiirama fida jedheen tattaafachaa ture. Haalli sun immoo sirumaa waan deemsisu miti. Haalli ani durattiin deemaa ture sun haala uummata Oromoo gara bilisummaatti fidu, fedhii uummata Oromoo, biyya Oromoo bilisoomsu otoo hin taane sirumaa umurii diinaa waan dheeressu ta'ee waan natti mul'ateefan keessaa gara biyya alaatti baqachuu yaale. Biyya alaatti ba'uun koo qabsoo uummata Oromoo dhiisuu otoo hin taane yoo bakka ejjettu qabaatte darba haleellattaadha Oromoon. Kanaaf ejjennaa koo haleellachuuf dirqama biyyaatii duubatti ba'uun dirqama natti ta'e. Sanaa booda qabsoo uummata Oromoo gama danda'ameen ofirraa faccisuu, uummata wajjiniin wal ta'ee hojjechuu kanarratti fuulleffadheen jira. Ammas sunni raawwataa wanti biyyaa ba'umsa wajjin wal qabatu kanuma jechuun barbaada. Yakka mootummaan wayyaanee dhufaatii keessan yookaan hoggaa biyyaa baatan isin irratti raawwate nuuf ibsuu dandeessu obbo Garbaabaa? Egaan yakki mootummaan wayyaanee ana irratti raawwate akka dhuunfaatti yeroo dheeraadha. Barataa high schoolidhaa kaasee hagani kaampaasii jirutti, hagan hojjetaa mootummaa ta'ee jirutti guyyaan ani hirreebamii fi guyyaan ani rakkinarra hin gahin yoon sii lakkaa'e irra xiqqaata. Kana uummanni Oromoos hin beeka, namoonni hedduun ni beeku. Haa ta'uutii wanti ciccimaan isaan narraan geessisanii bara 2004 akka lakkoofsa Oromootti yeroo hooggantoonni waldaa Maccaa Tuulamaa hidhaman hidhaa fi reebbicha addaa narraan gahaa turanii. Hidhaa sana booda ergan hidhaatti ba'ees qabsoo uummata Oromoo galmaan gahuu isa jedhu cicha waan an qabuuf gara miseensa paartii mormituu keessa galuudhaan uummata bakka bu'ee filatamee akkuma dura kaase. Sanaa boodas egaa ergan paarlaamaa keessaa fixee barri kee erga humnaan nurraa fudhatanii ba'ees qabsoo uummata Oromoo itti fufuu qabaa wanta jedhuun waldaa Maccaa Tuulamaa keessatti koree aadaa fi seenaa keessatti abbaa herreegaa ta'een tajaajilaa ture. Haaluma sana wajjinii wal qabatee cichan uummata qabsoo uummata Oromootiif qabu hinaafuudhaan kan isaan bara darbee bara 2011 akka lakkoofsa Oromootti na hidhanii maayikalaawwii keessatti reebbicha adda addaa qaama koorraan gahaa turanii. Yeroo adda addaa miidiyaalee adda addaatiin illee dhimma kana dubbadheera. Balaa addaa kan isaan narraan gahanii qaama koo hamma quncisuu, qaama koo hamma madeessuurra gahanii. Suni akka dhuunfaatti wanta narra ga'eedha. Egaa mana hidhaatii obbo Baqqalaa Garbaa fa'aa wajjiniin akkuma dura kaase, obbo Olbaanaa Leellisaa fa'aa wajjiniin mana hidhaa turre. Sana gidduutti mirga wabiitiin bayeetaniin egaa ani carraa ilkee diinaa keessaa jalaa miliquu kana yaale. Haalumaan ergan achii bayee bakkan ani hin jirretti waggaa galmee koo irratti waggaa 12 akka murteessan namoota na faana himataman namoota 2 Fayyisaa Sanyii fi obbo Insarmuu Gaaddisaa namoota jedhaman waggaa 7 fi waggaa 6 akkatti murteessanii anaan immoo bakka hin jirutti qabamee akkani mana murtii mootummaa Itoophiyaatti dhiyaadhu manni murtii mootummaa Itoophiyaa ajaja akka dabarse wanti jiru egaa akka dhuunfaatti narratti wanti raawwate xinneessee yeroon ibsu kana fakkaata.
Dhumarratti dhaamsi isin dargaggoo Oromoof, dhaabbilee Oromoo fi akkasumas uummata Oromoof dabarsitan yoo jiraate obbo Garbaaba. Egaa uummatni ani dargaggoo Oromoo fi dabarsu akkasumas dhaabbilee fi Oromoota maraaf dabarsu keessumaa jalqabaa dargaggoota Oromoof wanti ani dabarsu tokko yoo jiraate eenyuun otoo hin eegin dargaggeessi Oromoo wal gurmeessee gurmaa'ee ofiisaa yeroo ammaa kana furguggee gabrummaa nurra jiru kana akka ofirraa qolannu wal tumsinee wal gargaarree akka ofirraa qolannu waamichan dargaggoo Oromoodhaaf dabarsa. Lammata irratti dhaabbilee Oromoo faana wanti wal qabatee jiru dhaabbileen Oromoo garaa gartummaa dhiisee wal facaasuu dhiisee wal baqachuu dhiisee ulee wal irratti darbachuu dhiisee tokkummaadhaan diina Oromoo gurmeessee akka ka'u walii galtee akka godhatu dhaabbileen Oromoo wal falmuu dhiisanii yeroo isaan itti diina isaanii falman akka ta'u waamichan godha. Uummata Oromoof immoo kan ani dhaamsa dabarsu Oromoon ijaarsa dhabe. Oromoon beekaas qaba, hayyuus qaba, hoogganaas qaba, hundayyuu qaba, garuu ijaarsa dhabe. Ijaarsa kanarratti waltaanee haa hojjennu. Keessattuu dargaggeessi Oromoo ijaarsa Oromoo irratti haa fuulleffannu. Oromoon yoo ijaarame namni isa fuuldura dhaabbatu hin jiru. Akka gaanfa Afrikaa irratti illee namni saba kana mo'atu hin jiru. Kanaaf amma waan ijaarsa dhabneef waan waliigaltee dhabneefi sanarratti otoo yeroo ittiin kenniin wal akka gargaarru wal akka deeggarru harka wal akka qabnu Oromoo waamichan sinii dabarsaa. Yoomiyyuu qabsoo uummata Oromoo keessattan aarsaa ta'uu barbaada. Uummanni Oromoo illee jabaatee kaayyoo isaa akka galmaan gaatu waamicha guddaa gochuun barbaada. Miseensa caffee mootummaa naannoo Oromiyaa durii obbo Garbaabaa Gaaddisaa waamicha keenya kabajanii gaaffiif deebiin waliin gootaniif maqaa raadiyoo sagalee dargaggoota Oromoon guddaa isin galatoomfanna. Isinillee rakkoo fi darara dhiibbaa bittaa uummata Oromoo fi aanarrallee ga'e akkan uummataaf ibsu carraa naa kennitanii gaaffii naa gochuu keessaniif galata qabdu galata fudhaan jedha.
Egaa dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee dargaggoota Oromoo qophiileen keenya guyyaa har'aaf qabannee isiniif dhiyaanne kana fakkaata. Yaada keessan nu jabeessaa. Qeeqa yookiin yaada yoo qabaattan imeelii keenya voice.ong@gmail.com jechuun nuuf katabaa jenna. Sagantaa keenya torban dhufuutti hanga walitti deemnutti nagaan nuuf tura. Wajjin yaabannee